dhaabbileen tajaajila bishaanii fi dhangala'aa sadarkaan jiran galii keessoo isaanii cimsuun of danda'anii tajaajila hawaasaaf akka kennaniif hojimaata diriireen dhaabbileen bishaanii fi dhangala'aa tooftaalee garaagaraa kalaquun galii keessoo isaanii cimsatanii eeggattummaa malee hawaasa tajaajilaa jiran ni jiru. Kana keessaa tokko immoo dhaabbata tajaajila bishaanii fi dhangala'aa magaalaa Naqamteeti. Dhaabbatichis bishaan dhugaatii qulqulluu 90% kan argatu haroo namtolchee Caancoo jedhamurraati. Hidhichis bara 2004 akka lakkoofsa Itoophiyaatti jiraattota magaalattii 68,000 akka tajaajiluuf yaadamee kan hojjetamedha. Bishaanni kun ijaaramee gara tajaajila kennuutti kan inni gale bara 2004 akka lakkoofsa Itoophiyaattidha. Kan inni oomisha jedhamee dizaayin ta'ee meetira kiibii 8,400 guyyaatti. Yeroo sana siistamni kun kan inni qoratamee ijaaramee uummata naannoo 68 ta'uufidha. Akka walii galaatti nuyi kan qabannee jirru 274 fi 230dha. Uummanni amma kun asirraa hin fayyadamu jechuudha. Kan immoo ani oomishaa jirru guyyaatti naannoo meetira kiibii 13,000 jechuudha. Asirraati kan oomishnu jechuudha. Kunis maalirraa ka'eetu jalqaba giddibiin kun gaafa hojjetame gara meetira kiibii 8,000 qofaa ture jechuudha. Har'a garuu babal'isoo hojjetamee deeggarsa adda addaa akkama dhaabbata ICRCtiin nu godhamurraan kan ka'e paampiin haaressuurraan kan ka'e hojii elektiroomekaanikaalii adda addaa haaressuurraan kan ka'e bishaan keenyi inni 8,000 ture gara 13,000 ol guddate hamma tokko tajaajila uummataaf kennaa jira jechuudha. Guyyaatti 13,000 meetira kiibii kana oomishne qulqulleessine uummataaf raabsaa jirra jechuudha. Kana dabalataan immoo egaa uummanni magaalaa keenya almost gara persentaan 90 kanarratti dipendi ta'ee jira jechuudha. Bishaan kanarratti dipendi ta'ee kana fayyadamaa jira jechuudha. Dabalataan garuu boolla lama qabna. Boolla tokko Tinfaa kan jedhamurraa kan dhiyoo dabalee jira. Boolli tokko immoo Adiyyaan jira. Isaaniin dabalate walumaa galatti uummanni 274 fi 230 kan ta'u bishaan kanaa fi boolla lama qofti jirti. Kanumarratti dipendi ta'ee bishaan kana fayyadamaa jira jechuudha. Adeemsi bishaan dhugaatiin lagaa fi hidharraa argamutti qulqullaa'ee hawaasa bira ga'u dhamaatii guddaa boodaadha. Galteewwan bishaan qulqulleessuuf oolanis hedduun isaanii sharafa biyya alaatiin kanneen bitamanidha. Maallaqni galteewwan bishaan qulqulleessuuf oolan ittiin bitamus guddaadha. Ragaan arganne akka agarsiisutti. Bakki namatti argamu kun magaalaa Naqamtee bakka itti bishaan dhugaatii qulqulluu 90% calalamuudhaan hawaasaaf raabsamudha. Bishaan kun kiiloomeetira 5 imaluudhaan haroo namtolchee Caancoorraa bakka kanatti keemikaalonni garaagaraatti dabalamanii hawaasa magaalaa Naqamteetii fi kan raabsamudha. Hidhaa lagaa kanarraati kaasee hamma mana paampii ga'utti humna mataa isaatiin yookaan giraavitiidhaanidha bishaanni kun kan inni adeemu. Ergi mana paampii galee immoo paampiidhaan gara bakka qulqullina bishaanii asirraati naannoo kiiloomeetira 5 irratti argamutti dhiibama jechuudha. Sanaa booddee bakka qulqullina bishaanii kiiloomeetira 5 irratti argamu kanarratti ergi qulqulleeffamee booddee hawaasaaf tajaajila kennuuf gara magaalaatti deema. Akka piroojeektii kanaatti yeroo sanarratti kan diriirfame ujummoon waliigalatti naannoo kiiloomeetira 54tti kan tilmaamamudha kan diriire. Achirraati immoo gara hawaasaatti kan geessan saayizii xixiqqaadhaan ujummoo diriiran keessa darbuudhaan hawaasaaf tajaajila kenna. Projektiin kun yeroo sana bakki qulqullina bishaanii sun kan inni hawaasaaf tajaajila kenna jedhamee itti dizaayin ta'e waggaa 10fidha. Yeroo ammaa kana immoo waggaa jedhame kana lakkoofsisee irra darbee jira bakki qulqullinaa kuni. Kanaaf fooyyessuun suphuun wanti garaagaraa hojjetamu naannoo sana keessatti barbaachisu hin jiraata. Sanaa wajjin wal qabatee yeroo ammaa kana dhaabbanni ICRC dhaabbata keenya waliin hojjechuu irratti argama. Hojiin garaagaraa isaan karoorfatan ni jira. Inni jalqaba bakka qulqullina bishaanii sana riinoveet gochuu yookaan deebisanii dhaabuu irrattidha kan karoorfatame. Dhawaataan hojii hojjetamu irratti karoorfatanii qoratanii irratti hojjetaa jiru. Marsaa biraadhaan immoo siistama bishaanii kana dabil gochuudhaaf karoorfataniidha kan isaan waliin hojjechaa jiran. Haga ammaa irratti bakka qulqullina bishaanii wajjin wal qabatee hojiin hojjetamaa jiru hojii baay'ee guddaa fi hojii siistama kana sustainable gochuu danda'udha. Waa bal'aatu hojjetamaa jira jechuudha bakka qulqullina bishaanii irratti. Adeemsa ittiin bishaan itti qulqullaa'u qabaachuu qaba. Innis
adeemsonni tiriitmentii keessatti gaggeeffaman aereeshinii qabaa, sedimenteeshinii qabaa, filtireeshinii qabaa, isaa booda disinfektii goona kilooriiniidhaani. Adeemsota kana keessatti immoo ogeessonni laaboraatoorii isaa ta'u ogeessonni qulqullina bishaanii raawwii addana keessatti gaggeeffamu hundumaa raawwatu jechaadha. Adeemsota kana keessa hordofuuf keessumaa roowotarii gara uummataatti kan gaggeessinu tiriitii waterii adeemsa kana gidduu jiru hammam qulqullaa'ee uummata bira ga'e kan jedhu raawwata. Kana jechuun kutaan ammatti argamaa jirru kun kutaa laaboraatooriiti. Kanuma jechuun kan amma adeemsa jedhee kanaa fi kan magaalaa keessaallee saampilii adda addaatii fudhannee fiizikoo keemikaalaa fi baakteeriyooloojikaala keessaa akkan asitti qulqulleessinee ammam qulqullaa'e kan jedhu mirkaneessinudha jechaadha. Keemikaalonni nuyi asitti fayyadamnu bishaan qulqulleessuudhaa fi gosoota sadiidha kan itti fayyadamnu. Isaan coagulant aid kan jennu kan aluminium sulfate qabna. Polyelectrolytes ni jira. Isaan kun coagulant aididha. Akkasumas pH correctioniidhaaf kan fayyadamnu immoo laayimiidha. Laayimii yookiin immoo hydrated calcium hydroxideidha. Baakteeriyaa ajjeesuudhaaf immoo kan fayyadamnu calcium hypochlorite yookiin immoo kilooriinii isa jennudha jechaadha. Isaan kun jarmoota ajjeesuudhaaf fayyadu. Warreen kana sadaniitiin bishaan keenya kana qulqulleessinee uummata bira geessisna. Ogeessonni naannoo addanaatti argaman immoo of eeggannoo guddaadhaan hamma ogeessi murteessee kan keemikaala bulbulan jiru isaaniitiif hamma ogeessi bulbuluu qabdu jedhee murteesseetiin bishaan hamma dhufutti bishaan keemikaalonni kun immoo itti namu jechaadha. Adeemsa kanaatiin bishaan qulqullaa'ullee fiizikaalii ijumaan illee arginuuti qulqullaa'ee dabarsina jechaadha. Uumamumaan immoo bishaan naannaa kana ayireenii fi mangaanizimii baay'ee qaba. Sana qulqulleessuu keessatti inni ol ka'ee achi ol faca'u sun tokkoffaa ayireenii mangaanizimii hir'isuu keessatti gahee guddaa qaba. Lammaffaa immoo akkuma biyyaatti jalqabaatiif mangaanizimii hir'isuudhaaf kan amma kireeniin itti naqaa jiru sun hojii giriin saandii jedhamudha. Giriin saandiin akkuma Itoophiyaatti tiriitimenti pilaantii isa jalqabaati kun asitti kan gaggeeffamaa jiru jechuudha. Giriin saandiin kun maaliif nu gargaara? Mangaaniziin akka hir'atu. Mangaanizimiin immoo siruu taa'im lubbuu namaatiif fayyaa namaatiif hubaatii gadhee waan fiduu danda'uuf isa hir'isuu keessatti illee qooda guddaa waan qabuuf hojiiwwan asitti hojjetamu calaluu kaasee keemikaala bakka adda addaatti dabaluu kaasee hojii bal'aadha jechuudha kan hojjetamu. Baay'ina jiraattota magaalaa Naqamtee yeroo gara yerootti dabalaa dhufe waliin dhiyeessiin bishaan dhugaatii qulqulluu akka wal madaaluufis dhaabbatichi maddoota bishaanii qorachiise keessaa kan humni isaa danda'u qochisiisuun bishaan haroo namtolchee caancoo irraa argamutti dabaluun hawaasa tajaajilaa jira. Bishaaniin argannaa gizeen dumaa nu dhufa gaafa qodaansaa cabu qodaasaa cabee nuun jedhanii dhufanii nutti himu. Maaliif bishaan dhaabdan gizee jennu qodaasaa nu jalaa cabee nuun jedhu. Kanaafuu gizee qodaansaa fayyummoo bishaan nu dhufu. Dura harka gadiitti bishaan badaan dhufuyyuu ol baanee kottaa siin gararraadha nuuf fidaa jennee tabaabbarree safaraa wajjin bishaan keenya gadi deeffannee ergasii immoo rakkinayyuu hin qabnu. Durii magaalaa Naqamtee bishaan baay'ee rakkisaadha. Dhugaa nuuf jechuudhaafi. Amma garuu bara kana lamaan waggaa tokkoof wayii kan lammata isa qabanne kana bishaan baay'ee bareedaadha. Waaqayyo magaalaa hojii moo naannoo jiraadha. Gaafan gal bishaan adeemu. Kan godhan ni gaddaa. Bishaan qulqulluu namni. Waajjira magaalaa Naqamtee jiru keessaayyuu waajjira bishaanii baay'een galateeffata. Bishaan qulqulluu hin arganna. Garuu hanqina irratti yeroo tokko yerootti torbee tokkotu badu qaba. Yeroo haala achi jeneetara motoraa ta'e hin beeku. Darbee immoo haala baay'ina uummataa ta'e hin beeku. Kanaaf yeroo tokko jalaa bada. Garuu yeroo dhufutti bishaan nu arganu bishaan qulqulluu arganna. Bishaan lagatti arginee dhufne sun bishaan madheedhiidha. Bishaan giddubii keessa jirudha. Bishaan sun daayirektii hin dhugamu. Kanaaf maal ta'uu qaba? Asitti qulqullaa'uu danda'u qaba jechuudha. Qulqullinni kun maal of keessaa qaba? Waan baay'ee of keessaa qaba jechuudha. Keemikaala adda addaa iddootti daballu, iddootti calaltuun adda addaa geggeeffamu, bakki amma achi ol ka'an suni yoo ilaalle iddootti qilleensa argachuu danda'udha. Jalqaba irratti qilleensa argatee booda immoo dhufee keemikaala dabalata. Keemikaala adda addaa qaba. Aluminium sulfate, alumiin jira, akkasumas immoo kilooriiniin jira. Jalqaba irratti geggeeffama. Achitti gad dabalamee booda achitti naannee dhufeetu bishaan kun calalamaa dhufeetu gara sanatti darbaa jechuudha. Kanaaf bakki amma jirru kun walumaa galatti qulqullina bishaan magaalaa Naqamteedhaaf iddoon hojiin guddaan hojjetamu waan ta'eef bakka hojiin bal'aatti hojjetamu jechuudha. Sababiin isaa qulqullinni bishaanii jechuun dhimma lubbuu namaa wajjin wal qabatuu fi bishaan dheedhiin dhugamu uumamumaan jechuudha. Bishaan dheedhii jechuun baakteeriyaa adda addaa qaba.
Asitti garuu laaboraatooriin gibbee kana keessa jira, keemistoonni gibbee kana keessa jiru, akkasumas baayoloojistoonni jiru, qulqullina irratti kan hojjetan ogeessota olaanaa qabna asirraa jechuudha. Ogeessonni kun qulqullinni bishaanii kun sadarkaa maalirra jiru jedhanii yeroo yerootti asitti fudhatanii saampilii fudhatanii qorannoo gaggeessanii hanga mirkaneeffatanii boodadha kan bishaan kun dhaqee uummataaf raabsamu jechuudha. Baay'inni jiraattota magaalaa Naqamtee fi dhiyeessiin bishaan dhugaatii qulqulluu amma jiru akka wal simuuf xiyyeeffannoon hojjechuu barbaada. Fedhiin hawaasaa fi dhiyeessiin keenya wal simaan jiru. Sanarraa kan ka'e immoo komeen hawaasaa bal'aan hin mul'ata. Dhiyeessi bishaanii waan wal hin geenyeef shiiftiidhaanidha kan nu kennaa jirru. Shiiftiidhuma sanaa wajjiniin iyyuu wal qabatee fedhii barbaadamu kana haga barbaadame dhiyeessaa hin jiru jechuudha. Sababii kanaaf dhaabbanni tajaajila bishaaniis dhimma rakkoo hawaasaa giddu gala godhachuudhaan yeroo yeroodhaan furmaata yeroo sardamaa kennaa haa jiraatu iyyuu malee bu'uurarraa rakkoo kana furuun humna bajataa dhaabbata kanaatiin waan hin danda'amnee fi deeggarsa biiroo bishaaniif enerjii Oromiyaa gaafachuudhaan waggoottan 3 kana dura qorannoo gaggeessisee jira jechuudha. Qorannoo bishaan dhugaatii saayitoota adda addaa irratti bishaan bollaas ta'ee hidhaa lagaarraa kan qulqulleeffamee dhiyaatuu fi qorannoon gaggeeffamee jira karaa biiroo bishaaniif enerjii. Tokkoffaa babal'isoo hojjenne humna keenyaatti filter yuunitii caafii irratti argitan sana humna keenyaan hojjenne. Sanas humna keenyaan hojjenne qulqulleessuusaa fi babal'isuu taatiin as keessatti hojjetaa jirra jechuudha. Dabalataan immoo biiroo bishaaniif enerjii Oromiyaa wajjin taane qorannoo bishaanii akka magaalaa kanaa bifa addaatiin akka qoratamu taasisnee jira. Dookumentii isaa harkaa qabna. Inni bajata guddaa barbaada. Warra ministeera bishaanii wajjin illee waliin dubbannee jirra. Amma sanatti deemaa jira jechuudha. Sun yaadamee jira. Karaa biraa on force jennee boolla tokko hojii itti gashinee jirra. Dabalataanis immoo ammas humnuma keenyaan humna tajaajilaatiin boolla lamaan tokko qochisiisuu qabna jennee ammas karoorfannee qorannoon isaa geggeeffame biiroo bishaaniif enerjii fi ogeessa keenyaa waliin ta'ame qorannoo illee geggeessinee jirra. Gara fuulduraatti hojii kana oliitu nu eeggata jechuudha. Bishaan kana daran yoo babal'isne malee uummanni kanaan itti fufuu hin danda'u kan jedhu ammallee hanqinni jira. Kanaaf mootummaan illee sanarratti yoo xiyyeeffatee fandii sana hojiirra nu oolche hamma danda'ametti yoo sunu raawwate duwwaadha poppileeshinii sanaan sirriitti galmaan ga'uu kan dandeenyu jechuudha. Dhaabbanni tajaajila bishaanii fi dhangala'aa magaalaa Naqamtee maddoota galii mataasaa maddisiisuun tajaajila hawaasaaf kennaa jiru fooyyessuuf hojiilee garaagaraa hojjetaa jira. Amma kan argamu magaalaa Naqamtee bakka Daaloo jedhamuun beekamutti bakka kanatti immoo dhaabbanni bishaanii fi dhangala'aa bulchiinsa magaalaa Naqamtee lafa heektaara 6 ta'u irratti hojiilee qonnaa garaagaraa hojjechuudhaan galii keessoo isaa fooyyessuu akka danda'e hojjettoonnis immoo oomishaalee dhaabbanni kun hojjetu bitachuudhaan fayyadamoo ta'uu akka danda'anidha odeeffannee kan jirru. Namoota ogummaa akkasii qaban jirannaan dhufee waajjira bishaanii gaafa na daawwachiisanii waajjirri bishaanii kun bosonaan baay'ee kunuunfamee illee sadiidhaan mukoota adda addaadhaan kunuunfamee baay'ee taa'aa ture jechuudha. Gaafa dhufee mukoota adda addaa ilaalu kana haalli kun haaluma hojjechuu kanaaf illee kuduraa muduraaf horii horsiisuuf baay'ee mijataa waan ta'eef isaan illee haala gaariin baay'ina simatanii tokkoffaa seektaroota biraadhaan infraastiraakcharii jiru illee guutuudha. Lafas qabu bishaanis qabu baay'ee itti gammade. Hamma irratti waggaa wanti illee hojjennu kuduraa muduraa horii horsiisa qurxummii kanniisa hindaaqqoo booyyees hamma kan olleen tagreetii ta'anii hojii bareedaadhaan horsimannee ogummaa keenya illee baay'ee itti gammadanii illee isaanii hojjetaa istaafii kan waan jiru warra bittaa waggootaanis haala jiru nu qindeessanii sadarkaa keenya baay'ee ammallee kun illee jalqabbiidha illee boriif illee yaada bareedaa kanarraa kaanee babal'isuuf illee karoora guddaarra jiraachuudha. Misooma nuti gaggeessinu kunis inisheetiivii mootummaan baase galmaan geessisuu keessatti paakeejii guutuu kan ta'e raawwachaa jirra. Mooraa kana keessattuu horii horsiisuu, horii aannanii, booyyee, lukkuu kan fooniif kan killee, qurxummii, akkasumas illee horsiisa kaannisaa kan aadaaf kan ammayyaa, kuduraaf muduraa mooraa kana keessatti gaggeessaa jirra jechuudha, oomishaa jirra jechuudha. Hojiin isaa inni guddaan bishaan uummata kana obaasuudha. Haa ta'uuti garuu dhaabbanni keenya immoo hojiin kun kana qofaatiin dhaabbadhodhee bukkeetti oomisha kana oomishaa jira. Gaafa oomisha kana oomishu immoo galii inni kanarraatii argatu yeroo yerootiin galii guddaadha jechuudha kan inni argatu. Galiima kana immoo kan bishaan itti gurgurutti dabalee hawaasa kana tajaajilaa jira. Yoo xiqqaate kan amma ji'a jaatti hambara kanaa yoon kaasuu barbaade tajaajilaa turre oomisha nutti gaggeessaa turre waggaa 2 ol yoo ta'eyyuu kan ji'a jaha kana kan nuti gashine
5,500 fi gara 60,000 olii ta'a. Iddoon isin amma ilaalaa jirtan kun waggaa gisee darbee waggaa durii caakkaadhaan shaffanamee kan jirudha. Amma garuu dhugaadhuma taanaanii amma iddoon amma ilaalameentinaa jedhu kun durii waan addaa garaa bineensa addaa garaati kan eeguurra hojiin koo kana ni jiru. Hojiin dhaabbanni tajaajila bishaanii fi dhangala'aa magaalaa Naqamtee galii keessoo isaa cimsuuf hojjetaa jiru. Galii dhaabbatichaa dabaluun cinaatti hojjettoota waajirichaas deeggaraa jira. Aannanis jira. Hojjettoonni gatii gabaarraa gadi bu'aadhaan bitatee akka fayyadamu waajirri keenya kanarratti hojjechaa jira. Kuduraan muduraa timaatimiin jira, salaaxaan jira, qoosxaan jira, boqqolloolee jira. Ammallee itti dabarree waggaa ayyaana irratti hoolaa hanqaaquu killee indaaqoo wajjin waajirri kunillee gatii diskaawuntii godheellee hojjetaa kanaallee gatii gadi bu'aadhaan hojjettootaaf illee raabsaa jira. Oomisha keenya kana istaafii yoo xiqqaate 150 kan qabnu istaafonni keenya akka isaan irraa fayyadaman goonee jirra jechuudha. Istaafii bira darbeellee hawaasni naannoo kanaa iddoo tokko tokkotti hawaasonni naannoo istaafii irratti oomisha keenya kanarraa akka isaan itti fayyadaman goonee jirra. Dhaabbanni tajaajila bishaanii fi dhangala'aa magaalaa Naqamtee ministeera bishaanii fi Inerjii waliin ta'uun deeggarsa baankii addunyaarraa argameen jiraattota magaalattii harka qalleeyyii fi lammiilee hojii hin qabne kanneen waldaan gurmaa'an 100 oliif magaalaa Naqamtee bakkeewwan garaagaraatti manneen dhiqannaa qaamaa fi manneen haara galfii ijaaree dabarseera. Kanarraas lammiileen kallattii garaagaraatiin fayyadamoo ta'aa jiru. Nuti kan ijaaramne akka hojii dhabeessa hojii hin qabnu turre. Ganduma keenyatu nu ijaaree carraa hojii kana nu mijeesse. Hundumti keenya jiru hin qabnu turre. Nama jaataanii nu kennanii irratti gurmoofnee hojjechuu jalqabnee erga jalqabneeti reefuu namni nu baraa jira. Dur galii hin qabnu turre amma garuu xinnaatus baay'atus amma baramutti immoo galii qabna hin sochoona. Bishaaniif Inerjii Oromiyaas keessatti qooda qaba. Kanaaf isaantu qooda kana keessaa qabachuudha. Isaantu fandii nu godhe. Kanaaf kun ammoo uummata bal'aa tajaajila. Naannaa kanatti mannaaraanas ture. Okeejinii adda addaatti gaggeeffamaa ture. Daandiin asirraa jira, karaarra keessaa jira. Daandiiwwan kun namoonni goranii illee kaffalanii fayyadamuu danda'u jechuudha. Shaaworii fayyadamuu danda'u, mana fincaanii fayyadamuu danda'u. Akkasumas immoo shooppii adda addaa waan qabuuf yeroo adda addaatti namoonni goranii fayyadamuu ni danda'u jechuudha. Kun iddoo biizii eeriyaa jedhamu keessaa iddoo tokkodha jechuudha. Sanaaf gargaara. Dhaabbileen tajaajila bishaanii fi dhangala'aa hawaasaaf tajaajila kennaa jiran eeggattummaa malee of danda'anii tajaajila saffisaa hawaasaaf akka kennaniif biiroon bishaanii fi Inerjii Oromiyaa deeggarsa barbaachisu kennaafi akka jiru odeeffanne. Tajaajilli bishaanii kanaan dura hojjetamee jiru amma baay'ina magaalaa wajjin walgituu dadhabee baay'eetu jira jechuudha. Akka Oromiyaatittu magaalota guguddaa akka Naqamtee, Bulee Horaa magaalota neemit magaalaa guguddaatu jira. Isaan akka Piroojeektii haaraatitti kan qabannee jiru jechuudha. Piroojeektii haaraatitti. Piroojeektii haaraa kana qabachuuf garuu buleeyyiin duratti siin jedhisan qulqulleessinee hojjechuun dirqama jechuudha. Kanaaf piroojeektoota buleeyyii rakkoo bulchiinsa gaarii akkasumas immoo rakkoo bulchiinsa kontiraataa walxaxaa keessa turan kan waggaa baay'ee lakkoofsisan xiyyeeffannoo addaatiin kan hojjennu magaalota guguddaa akkanaa kan ammoo itti aansee bajata mootummaatiin haa ta'u fandii adda addaatiin haa ta'u akkasitti hojjechuudha karoorfanne jechuudha. Magaalota guguddaa kana amma fakkeenyaaf magaalaa guguddaa humna qabu kan maammila baay'ee humna jechuun nama baay'inni namaa kun humna beeki. Gaafa bishaan dhabame baay'inni namaa akka rakkoo ta'a. Gaafa bishaan argame immoo baay'ina namaa jechuun qabeenya tajaajila bishaanii sanii jechuudha. Humna tajaajila bishaanii san ta'a. Fakkeenyaaf humna akkasii warri qaban immoo dhaabbileen liqeessan baankonni liqeessanii jiran. Kan akka African Development Bankiin liqii liqeessu jechuudha. Magaalota uummata baay'ee qaban garuu hanqina bishaanii qaban jennee hanqamanne keessaa tokko Naqamtee jechuudha. Dhaabbileen tajaajila bishaanii fi dhangala'aa sadarkaa garaagaraatti hawaasaaf tajaajila kennan tooftaalee garaagaraatiin galii keessoo maddisiisuun eeggattummaa malee tajaajila hawaasni barbaadu akka kennaniif gahee guddaa qaba. Kanarra darbee immoo qisaasama baajataa xiqqeessuu keessatti gahee guddaa qaba. Kanaaf muuxannoon tajaajila bishaanii fi dhangala'aa magaalaa Naqamtees iddoo birootti otoo babal'atee gaariidha jenna.